Yoo yaarkifuni jaalatamu kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiitiitu bakka fayyaa keessanii naguma jirtu jawaattu galata Waaqayyoon nagaa kutti nagaan kun raafaadha. Idduma jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Har'a immoo deebi'ee dhufeen jira. Har'a baay'ee tokkoon gaddee. Sababiin isaas akkuma beekamu wanti dhagahamu baay'een isaa waan gurratti namatti tolu miti. Akka waan ilmoo qabu baay'ee tokko natti dhagahame jechuudha. Daa'ima torban lama dura barbaadamaa ture amma du'eera jedhanii. Kan ajjeeses firuma adeerotaa fi mucaa sanaa jedhanii mucaa waggaa lama daa'ima waa tokko hin beekne horii rabbi. Ofii yoo walitti bu'an illee daa'ima irratti haaloo baachuun hin ta'u sayyuu harkuma kamtu daa'ima hin beeku akkanatti dubbadhu dhugaa Waaqa baay'ee tokko nama ajaa'ibsiisa. Harka kamiin qabee akka ajjeese egaa Waaqumatu beeka. Gara jabeenya hamma kanaa qabaachuun ofii dhuma isaatii nama ta'uu nama shakkisiisa. Baay'ee tokko natti dhagahama. Sababiin isaayyuu yoo ofii wal lolan illee ofuma waluma irratti warruma itti wal lole sana irratti baachuu qaba malee daa'ima waa tokko hin beekne duudaa rabbii kana irratti mucaa waan beeku tokko hin qabne irratti gocha amma kana raawwachuu jechuun baay'ee ulfaata. Warri gurguddaan jechuun bakka namni iyyata galfachuudha. Akka wanta akkasii kun deebi'ee raawwanne mucaan deebi'uutti hin qabu kana booda maatii isaa hundumaa haadha abbaa isaatii jajjabina rabbi haa kennu. Kun immoo akka lammoofne akka hin daggamamne qixaata guddaadhaan akka qaxxaamu gochuu qabu jechuudha. Yoo akkas hin taane ammas itti fufa waan ta'eedhaafi